Buna jala dhalate. Bunaaf buna. Namni buna osoo hin dhugin oolu jiraa? Hin jiru. Ni beeyna bakka isin irraa fiddan. Gaafa buna osoo hin dhugin oolu sagar shaaqaa banaa oolla. Haa hamoommachaa oolla. Ilmaan ijoolleen buna jala dhalate. Kunoo ani iyyuu nama hin dhugne akkana gochaa jiru. Hirriiba riibana jechaa jira. Shanqillaw. Maalumaaf iyyuu Hangasaa Ibraahim gaafa haasoftu jibba akka bittinsaa jirtu quba qabaadhu. Ofii kee irratti jibba si labsita malee uummata Oromoo irratti immoo miti. Sii galeera waladda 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 waladda. Aksatii keenya waladda. Akitti armaan waladda. Akitti Kana siga. Oromoo waladda. Bas siga. Maal yeroo hunda akkuma gowwaa afaan. Harree wayiidha. Ayyi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee hordoftoota walaa butuuf jiru jirtu. Walaa butuuf haga ammaatti namoonni 18,400 ol subscribe gootanii hedduu galatoomaa. Namoonni subscribe hin godhinis subscribe godhaa. Ji'a kana keessa 20,000 akka guuttan isin gaafadha. Namoonni subscribe hin godhin subscribe godhaa. What?